Bi'ahkaamihi, ahkaama shari'aa kanatti harka maradhaa, itti hojjadhaa. Fahuwa alladhii, diin kana ka caayaa isaa jalatti diimaa fi gurraachi, daalachaa fi adiin, bareedaa fi fokkataan hundi caayaa isaa jalatti Rabbii isaa gabbaree nama tokko ta'ee, ummaa waahidaa ta'ee diin ilaa har'atti Rabbi gabbaraa dhufe. Namni Rabbi gabbaru hundi isaa Wanni inni walirraan caalu tokko hin jiru, garaagarummaan hawaasaa amantii Islaamaa keessa hin jirtu. Garaagarummaan qalamaa, ta bifaa, ta qabeenyaa, ta darajaa, ta aangoo amantii Islaamaa keessa hin jirtu. Kulluun sawaasiyy kaashnaaxil must inna akramakum indallaahi atqaakum. Raareen dorgommii raaree Rabbi sodaati. Hammuma Rabbii kee sodaatte irra caalaa namaati. Hammuma Rabbi dhabde irra xiqqaataa namaati. Hamma feete waan birootiin guddaa ta'i. Rabbii si uume dhabnaan, diin kee dhabnaan zeeroodha Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diin kana nuu kenne. Kanaan nu uume. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Bifa adda addaa, gosa adda addaa, lammii adda addaa taasiseen duniyaa gubbatti isin uumee ja'a. Sunnaa Rabbiiti, fedhii isaati. Namni isa gaafatu hin jiru. Ammoo dorgommiin inna akramakum indallaahi atqaakum. Nama sodaa Rabbiitiin injifateetu injifataadha. Nama sodaa Rabbiitiin moohetu mooyaadha. Akkana nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala, yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimoon. Wasiyyaa nu dhaame. Rabbi sodaadhaa, diin Rabbi eeggadhaa, dhugaan Rabbi sodaadhaa. Hadaraa akka hin duune illaa wa antum muslimoon. Diin irra malee akka hin duune. Islaamumma irratti malee akka hin duune. Dhaamsa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. دامس أنبيوتات. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب، إبراهيم اللي نكنا دام، يعقوب اللي نكنا دام، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، رب دين إسني فيله، فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون، هدرا دين الرتي ملي أكن دوني جد. Kana wasiyyaan dhaamuu qabdu. Kana wanni ilmoof dhaabdu. Kana warri maatii teetii dhaabdu. Kana warri nama si duuba jiruuf dhaamtu. Kana wanni dabarsitu uf harkaa. Ka dabarsitee biraa deemtu kana. Kana ka bakka itti gootee biraa deemtu. Ibidda bira dabarsitee biraa deemtu. Dhaamsa ambiyootaati. Dhaamsa Rabbiiti. Falaa tamuutunna illaa wa antum muslimoon. Hamma danda'utti gabrichi hoggaa Rabbii isaa eeggate. Ittaqallaha haqqa tuqaatihii jedhama. Fattaqullaaha mastaxa'tum. Ajaja Rabbii taqwaan imtisaalul ma'muuraat wajtinaabul manhiyyaat. Sodaa Rabbii yoggaa jedhan waan itti si ajaje dalaguu, waan irraa si dhoorge irraa dhoorkamuudha beek. Daangaa Rabbii eeggachuudha. Kanaatu ma'naa taqwaa jedhamee yaamama. Gabrichi yoggaa kana qabate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa laa yukallifu Allaahu nafsan illaa wusa'ahaa. Ruuhii takkallee dirqeen beeku waan isiin dandeessu malee. Ajajni shari'aa kan nutti dhufe tokkolleenuu hubantii teenyaa oliimi. Tokkolleenuu aqlii teenyaa oliimi. Waan aqliin namaa hubachuu dadhabdu olii gad qabdee afaan wallaaltee khalaas eega inni jee numa qeballe ja'an hin qabu abadan. Aqlii namaa wajji wal fudhata. Abbummaan fedhe irraa waa hubachuu danda'a. Laafan darajaa isatti, beekan darajaa isatti, wallaalan darajaa isatti, amantii nama beekaa qofaatiimi. Amantii nama adiitiimi. Amantii Arabaatiimi. Amantii nama gurraacha Afrikaatiimi. Amantii duniyaa guutuuti. Ajam afaan Arabaa kan beekne akkuma isatti irraa fahama, irraa hubata. Namni daraja sadarkaa beekumsa irra hin jirre hanguma isatti irraa hubata. Ka kuunoo baadiyyaa xarafaa loon tiisu hanguma isatti irraa hubata. Ka qotus hanga isatti irraa hubata. Warri darajaa beekumsaa fi qabeenya irra jirus hanga humna isatti irraa hubata. Nam tokkollee nurraa dhagabu. Diin sooressaa qofaami. Diin hayyootaa qofaami. Diinu Rabbil Aalamiin ka Rabbiin wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil Aalamiin. Aalamaa fi Nabi Muhammad Rabbiin ka erge subhaanahu wa ta'aala. Diin kana obboleeyyan Islaamaa. Namni haga danda'u Rabbi sodaate nama Rabbi sodaate jedhama. Falaa tamuutunna illaa wa antum muslimoon. Diin irra malee akka hin duune dhaamsa nuu godhame. Faman maata ala al-islaam, namni diin irra du'e, islaamumma irra du'e, Rabbii isaa biratti milkaawe, darajaa Rabbi biraa arkate. Waman maata calaa gayri lislaam, namni immoo karaa islaamummaatii ala du'e, suni nama hoongawe. Shanyiin isaan laalamtu shanyii abbaa fedhee haa ta'u, biyyi isaan laalamtu biyya abbaa fedhee haa jiraatu, miizaanni Rabbi biratti biyyaami, gosaami, qabeenyaami, qalamaami. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kana dorgommiin tun, kana wanni jirus, kana wanni ilaaluu barbaachisu. Falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Dhaamsa Rabbi nu dhaame subhaanahu wa ta'aala akka amantii qabannu ilal mamaati, hamma duunutti. Wanni tokkichi fuula Rabbitti irraa gaafatamtu tokkicha kana. Guyyaa duniyaa kanarraa godaatte, keellaa duraa, keellan dura ati bira dabartu qabriidha. Keellaa hedduu dabarta hanga qiyaaman gahutti. Keellan duraa qabrii kophaatti awwaalaman san. Qabrii kophaa itti awwaalamtu san namni gostam je'ee si gaafatu hin jiru. Namni ati biyya eessaati je'ee si gaafatu hin jiru. Namni darajaan tee, aangoon tee maali je'ee si gaafatu hin jiru. Hogga qabrii gad seene gabrichi isaa kabkaphii kophee warra biyyee isarra deebisee dhagayu, malaaykan lamatti dhufa jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaaykaan gaafuma sadiin deemmata. Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyyuka. Eenyu Rabbiin kee? Eenyu gabbaraa turte? Nabiyyiin kee eenyu? Diin kee maali ati? Sa gaafin sadeenuma kana. Hoggaan mala jaan ammoo xiqqoo fakkaatti. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Namni Rabbitti amanee dhugaan iimaanni isaa dhugaa ta'e, Rabbiin kiyya Allaah, diin kiyya Islaamummaadha, nabiyyiin kiyya Muhammadi jaajaan laaftumatti duuba. Duraan baratee gaafin deebisaan laafaa taya. Namni immoo shakkaa ture, fakkaatee bulaa munaafiqa ta'ee ture, ka waan kana qalbitti shakkaa ture, gaafii yoggaatti dhiyaate waan deebisu wallaalee haa je'eetuma hafa je'e. Aboo an nama waa jechuun numan dhagee, waan namni ji'u san wajjuman je'e, waan beeku an je'e jedhe. Dhugaa keeti. Dhugaa qabda. Boonaa. Laa taleeyta walaa dareeyta. Niis hin qaraane, nilleen hubanne, hubachulleef ijibbaatan goone bada gooftaa. Ee dhugaa keeti janiin. Dhawiinsa takkaa duniyarra namni hin dhawamin malaayikan isa dhooyti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyyansa inni iyyu wanni Rabbiin dachirra uume hundi hin dhageessi, insii fi jinnii malee jedhe. Insii fi jinniin silaa dhageesse daqiiquma san duuti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amna dheertaa deemaa jirra. Amna dheeraa fuula keenya dura jira. Waan Rabbi nuu uume agarre malee waan uumamneef ganaadha. Ganaadha wanni nu uumeef. Diin kanatti harka maradhaa. Jabeeffadhaa. Falaa najaata illaa bil islaam. Duniyaa fi akhiratti illee furmaanni karaa islaamummaati. Duniyaa irratti jallina, shirkii, munaafiqummaa, dogoggora, bid'aa adda addaatii fi fikraa ilaalcha dogoggoraa ta'e hundarraa'u si eeydi islaamummaan. Akhiratti immoo jannata ittiin arkanna jechuudha. Harka haa itti marannu. Tamassakuu bihaadha addiin alladhii jaa'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haa itti hojjennu. Oolaa bultii keenya keessatti dirqama Rabbiin nurra godhe, dirqama halkanii fi guyyaa, dirqama amataa, dirqama umrii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra taasise. Dirqama halkanii fi guyyaa dirqama salaata shananiiti. Bakka deemtutti hadaraa, ayyumaa ummatii adrakatuhu salaatu wa indahu xahuuruhu wa masjiduhu ju'ilat liyal ardu masaajid. Khaasiyyaa wanni Rabbiin Nabi Muhammadiif godhe dachiin hundi naa masjida taate jedhe. Ummata kiyyarraa abbuma fedhe baharii fi baha dhihaa fi baha kaabaa fi kibba haa jiraatu. Salaanni ka isa dhaqqabe bakki inni itti salaatu isuma bira jirti, wanni xaaharatuunis bira jirti, bishaan argattu bishaan dhabdu biyyee dachiin hundi sii masjidatu. Warri dur immoo ibaadaa godhuudhaaf bakka manni isaanii jiru deemuu qaba bakka ibaadaa godhuudhaaf. Ibaadan bakka sin barbaachifne, bakka si dhufetti Rabbi akka gabbartu Rabbi si taasise. Harkatti maradhaa, waan halkanii guyyaa nu afaan deemaa oolu salaata shanani. Kana harkaatti jabeessinu. Yeroo isaa haa eeynu. Xiyyeeffannaa haa itti kenninu. Bakka lama dhooynee akka biran dabarre, waan bakka lama dhawan borutti deebi'uun nama dhibatu. Waan har'a bakka lama dhooytee bira kuttu ofirraan buusa jettee buufte, waan buusan barbaaduun boru nama dhibaa beeka. Firraan buusin, salaati malee. Zuurii tokkon firraa buusa, asrii tokkon firraa buusa, ishaa hin buusin, salaati. Hin buusin. Yoo buufte deebitee fuudhus si dhibatu. Yoo ammoo bakka itti buufte wallaaluus si dhibatu. Bakka itti buufte wallaaluun malaan je hin buusin firraa, salaati malee. Ra'sal maalli ati qabdu isatu. Hin dogoggorin. Qabeenyi kee karraa boodatti aantu isa kanaa beek. Amma immoo waan birootu irraa nu heewasu jira. Kanatti harkaa marannu, ilmootti haa dabarsinu, diinitti abba dhaalmaya haa dabarsaa deemnu. Akki keessa jirru laafaami. Namni gaflaa keessa jiru, daguu keessa jiru uf moggaan argu. Warri badu dibbeeysan dhaga'u jaan, warri baduu taa'u dibdibii waan isa duuluun dhaga'uu jaan. Harree caffee argatte ta'uu hin barbaachisu. Osuma isiin caffee dheeddu waraabessi dhufa, aduun dhiitee hin beeytu. Harreen hogga caffee seente hin quuftu, oduma isiin citaa haf gootu aduun seenti hin beeytu, booda immoo waraabessaa dhufa halkan. Diin dabarsuuf tattaaffii godhaa ilmaanitti. Masgid Toofiq dullacha duriin ziyaare kaleessa. Bakka cherchii ture jaan duruun odeeffannoo isaa qaba. Waan takka hin yaade. Warri mana san qabu, abboonni dur amantiif mana san qabate ni dulloome. Ilmoon duubaa dhuftu amantiin qabanne ni irraanfatte. Manni kophaa hafe. Miseensi mana sanii odo kuun biraa du'u, odo kuun biraa du'u, nama muraasa gale. Muraasni sun mana san haarayoomsee jiraachisuu hin dandeenye. Maal ta'e hixaan isaa? Carraan isaa maal ta'een jee? Gurgurachuu ta'e. Guyyaa akkanaa akka Rabbi nun munne, guyyaa har'a amantii akka nuti har'a harkaa qabnuu tana, ijoolleen xixiqqoon amma oriitu tun waan kana irraanfattee mana kana gurgurtu, guyyaa san akka Rabbiin nun munne Rabbi isinii kadhadhatu. Akka guyyaan sun nun mudanne. Akka guyyaan sun nun mudanneef ammoo irra dalaguu qabna. Isin abbootiin dhiiraa ta fuula kiyya dura tetteessan tun, ilmaan kanarra dalagaa, dubartii irratti hin dhiisinaatu. Waan gara biroo silaa dirqiifuu mana barnootaa geessuun dirqama, funyo qurqurii yoo dhiifte sitti gaafatama. Laakiin mana kana fiduun dirqama Allahaati. Har'aaf namni si gaafatu hin jiru, boru ni gaafatamta immoo. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Amaanaa si kenne Rabbiin. Caayaa kana jalatti ilmaan haa dheessu as jalatti. Asi haa waa baru. Manni kun mana abboonni keenya itti gabbaree tana oduudhaan, hujiidhaan, keessa taphatuu kana laaliin haatti dabru hujiidhaan. Sansalanni akkana wal harkaa fuudhaa deeman akka warra nu boodan dhufutti lafa hin buunetu. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى واحذروا من الفتن التي تصرفكم عن دينكم، فالفتن الآن عظيمة، ودعاة الضلال من الداخل والخارج كثيرون لا يألون جهدا ليلا ونهارا عن السد عن هذا الدين. رب صداد أمة الإسلام، واحذروا الفتنة، فتنة فقاد، فتنة قلبي نماتي، fitinaa fedhii lubbuudhaa, fitinaa fedhii duniyaadhaa, fitinaa shubhaa amantiin namarra wal fakkaatuudhaa, fitinaa munaafiqummaa fi jallinaa, allatii tasrifukum an diinikum, waan amantii teessan irraa isin dahoo isinit ta'u, amantirraa isin deebisu, fitinaa sanirraa fagaadhaa. Tu'radu alfitanu ala alquluub, qalbiin guyyuu fattanamti, fatanaa adda addaa irra dhufaa deema, irra dhufaa deema, irra dhufaa deema. Wanni ijaan agarru, ta gurraan dhageenyu hundi siidha waan qalbiin namaa itti fattanamtu irraa. Ayyumaa qalbiin waan kana qeebalte. Qabxii gurraatii irra katabama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qabxiin gurraatiin sun guruu guyyuu bal'ataa deemte. Lakka inni badii dalaguun wanni sun bal'attee qalbiin isaa guutuun gurraachominaan hagoogamtii jee. San booda namtichi kun nama biroo taya. Dhiigni keenya miseensummaa nu lakkaawwata, namtichi immoo ka biroo taya. Laa yacrifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaraa. Waan gaarii Rabbiin gaarii je'een gaariitti hin beeku. Ta Rabbiin hamtuun je'een hamtutti hin beeku. Karaa biroo baafata. Karaan isaa ka biroo taha fatanaa seenee hoggasantu. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafiran yabiicu diinahu bi'aradin min addunyaa. Namtichuma islaamummaan bulee kafaree bariisifata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma islaamummaan oolee kafaree dhiisifata jedhe. Maaltu kana godha? Bu'aadha. Yabiicu diinahu, amantii isaa gurgura bu'aa duniyatti jedhe. Fagoo isiniif fakkaatan sa hooggan amma haasa'u jiru. Hujii xiqqoo takka ta amantii tee wajji wal faallessitu. Kijiba xiqqaa tokko ka amantii tee wajji wal faallessu. Sansalata kijibaa kan nu jalaa hafuu dide. As deema, achi deema, maatii seene, jiruu seene. Nu jalaa nurraa bu'uu dide. Waan ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne maalii jedhe namtichi raaga dhagaye. Nin raaggadha jee dhaqe jedhe. Aboo, waan ati isiin dhiifne ta isiinis sin dhiifne maalii jedhe namtichi raagu. Bu'aa duniyaa xiqqaa tokkoof amantiirra dhaabbanna. Bu'aa duniyaa xiqqaa tokko arkachuuf amantii balleessina. Bu'aa xiqqaa tokkoof amantii cabsina. Nama Rabbi rahmata godheef malee kana wanni ittiin mokkoramne waan lubbuun feetu bira dabruu dadhabne. Namtichuma eda islaamaan bulee guyyaa kafaree dhiisifata, ka islaamummaan oolee kafaree bariifata jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali? Fitanaadha. Fitinaa qalbirra fidamtuutu akkana nama godha. Warri du'aatu dalaal, warri jallinan nama yaamu, warri amantii tana faalleessu, halkanii guyyaa hafuuran baafatan. Afaanillee si dubbatuu baata, wanni hojjetamu, wanni magaalaa gadhiifamu hundi waan Rabbiin jibbu, waan diin irraa si dhoorku. Kitaaba irratti hin qara'e, UNESCOn aadaa amata dhibbaa fi waa dura dabarte ta hawaasni qabu, ta sossoosuu dadhabe, namni fedhe bakkaa jirjiiruu dadhabe, televiziyoonaa fi kun yoggaa dhufu aadaa san jirjiire jee. Gaafa san TV qofarraa haasa'u jiranii har'a yoonaa fi ati yoggaa akka manaa fi ati jirrutti. Aadaa ama 100 dura hawaasni tokko qabu ka keessaa jirjiiramuu dadhabde TVn irraa jirjiiree jedhanii kitaaba irratti arge, UNESCOn ka katabu. Har'a yoo duuba miidiyaa dila afataa fi uffata qeensarraa ilaa rifeensaa kheyrii keessa jira, qul wallaahi jira, yaasinaa fi tabaaraka. Ee miskiina, wallaahi. Gowwaan waan jaartiin waan magaalaan beeytu jaartii dhoysa jammana. Namni gowwaan waan magaalaan beeytu manaa jaartii dhoysa jedha. Maa uf soba namni? Maa soomna hoo? Rakkoo keessa jirra, fitinaa keessa jirra. Fitinaa mana seente. Mana bira dabartee mana hirriibaa seente. Mana ijoolleen raftus seente. Kaan rafus seente. Keetis seente. Mana guutuu girgireessite jalarraa ilaa gubbatti. Namni odoo taa'uu ufiin haasawe. Aalama lafa jiru dhiisee namni aalama biroo baafate. Ka lafa jiru kana wajji afaan waliin wallaale. Aalamul iftiraadii jedhaniini ka biroo tokko ka qilleensarra jiru afooshan teetissani, saahibni keetissani, qaadhimalleen achi ta'uu deemtise, Rabbi si haa sattaru. Qaadhimalleen qilleensarra galuu deemti, si haa sattaruun siin jedhe. Fitinaa keessa jira. Hin dogoggorinaa. Fitinaan tun hundi qalbii dhimmifti. Qalbii dhimmiftee dhimmiftee akka nuti mudanne kana mudanna. Aboo, an gaafan Keeniyaa jiru san mirqaanuman ture, amma waa takka dadhabadhe jee bar. Hin jenne takkaa kan hoggaa haasofta. Gaafa san leelillee ni salaannaa, du'aa illee ni goonaa jee bar. Ee miskiina, maal si dhoorkeem? Gaafa Misra jiru san bar akkana maarroo goonee yaasinaa tabaaraka, ee dhugaadha. Gaafa Itoophiyaa jiru beektaa waan akkanatti godhaa jiru. Wahiin nu dhimmisaa jira. Ijoolleen oo'inii jaarsinuu yeroo gabaabaa booda ni shakkisiisa. Rahmata Rabbii malee. Sheekaa fi kabiirillee ni shakkisiisa. Nama Rabbii isa eewale malee. Wahiin nu dhimmisaa jira. Wayii dhabjaa qalbii irratti guyyuu dhabjaa, guyyuu dhabjaa. Kheyrii miti wanni sun. Ija irratti wahumaa dhabjaa, qalbii irratti wahumaa dhabjaa. Fitnaa jedhanii. Nabiin alayhi salaatu wasalaam sahaabaa isaatiin, "Ta'awwadhuu billaahi min alfitani maa dhahara minhaa wa maa baxan." Fitinarraa maganfadhaa ta dhokattee fi ta mul'atte illee sahaabaan jee. Na'uudhu billaahi min alfitani. Maa zahara minhaa wa maa baxana jedhan sahaabaan. Yaa Rabbi, fitnaa jalaa nu baasi, ta dhokattee fi ta mul'atte illee jedhan. Tattaaffii naa godhaa, harka haa wal qabnu, haa walit dhihaannu, jum'aa fi masgida haa jabeessinu, salaata shanan haa jabeessinu, waa hundarra ilmaan haa jabeessinu. Diin gama ilmaan kanaa akka dabarsinu tattaaffii haa goonu. Haalli ni mijjaawa yoo tuma yaaduun dhabamte malee.